fi magaalaa tanaa aanaa Saxxammaa bulchiinsarraa kaafnee ilaa hawaasa ga'utti jazaa guddoo Rabbi isinii haa kafalu jechuu barbaada. Nama biyya keessa hedduu olii gad deemu hin agarre yoo jedhan sobaame isinitti fakkeessuuf illee mi fakkeessuuf osoo hin ta'in dhugaa jirtu isinii himuuf waan namni waan gatii beeku jabeeffata. Du'aayii lamin hin jina aamin wajaa malee. Aamin jettamu amma lamin jettamu. Kanarra bal'atti bakka hawaasa nuu tajaajilanitti illee ol nuu haasisu. Akka nama tokkotti akka imaamman Sheekha keenya Sheekh Naasirii fi Sheekh Muhammad Saanii jira. Warra munshidoota reefu baay'ilama isaa ture dhiifama naa godha baay'ilama diiguun bareedaami. Sheekh Naazimu mana keessatti baay'ilama seenee abdii ummataati. Abdii diini diinilleen isin eeggata. Biyyilleen isin eeggatti, ummannilleen isin eeggata. Biyya tanarra. Namni har'a hojiirra jiru kun gama toora ta'ee gaafa san 60 ta'a. Gara hoogganaa yoo har'a 30 ta'e gaafa san 50 ta'a. Eenyu qabdi biyyi tun? Nuu kana qabdi. Ilmaan keenya kana qabdi. Bilaashitti akkanuma dhalate nyaatutti saba qofa. Bilaashitti illee nyaatuun feenu. Amma 20 fi 30 as deemu yeroon qophooyni yoo har'a. Namni har'a rafe amata 20 fi 30 ni gartaa ijoollota kana keessaayi nama qopheessa. Namni ni qophaa'a. Namni Rabbiin ni uume, nuti immoo ni qopheessina. Amma isinii galaa? Abbaa taanee, haadha taanee, hawaasa taanee hegeree Oromiyaatiif nama qopheessina. Maal haraamaa nuti yoo qubne dhorkaadha? Maal jettan? Taane. Gahee dhabne dhugallee yeroo dheeraa dabre keessatti gaheellee argachuu hin turre nuti. Yoo dhugaa feetan nutiin amma dhadhaabbannu kun Itoophiyuma jennee uf lakkaa'uun keenyahu dhiyoo tana yoo jenne mala. Har'a ammoo bifuma dullattii saniin deemna jechuun har'a nama hin baasu. Barnoota akaadaamii hunda ijoolleen teenya qabaatu. Falaq, qul a'uuzu birabbin naas, wa ilaahukum ka jedhan ni beektanii? Waan hamma kana akkuma nam gabareen teenya beektutti beeka. Allahu ajrakum wa hasana azaakum jedha. Miftaahul uluumi jedhan. Furtuu barnootaati jedhan Qur'aanni. Namni Qur'aana bareechee qare barnootumti abbaa fedhee nama san hin dhibu. Tuni mu'jizaa Qur'aanaati. Nama tokko isinii hima qissaa isaa. Ijoollee ni barsiisa. Ijoollee wayita kutaa 8 fatanaa fudhatu barnoota hifzitti deebisa. Qissaan kun gaariidha isin fayyada. Barnoota hifzitti deebisa. Amata 2 yogguu bakki Qur'aanaa kun achi bulamee odoo baatii jahatti hafixuu as keessa jiru. Akkasii amanaatu. Qur'aanni waan gaara tokko gaara dheeraa tokko isinitti hin fakkaatin. Walaqad yassarna al-Qur'aana lidhikri fahal min muddakir. Baatii 6, 8 ka hamma fedhe dadhabaa amata tokkotti fixa. Hifzii amata lamaanii muudha. Ijoolleen yoo Qur'aana qaraate barnoota birootu harkaa laafa abbaa juhuutu ganda keessa jira anaa beekan. Yeroo Qur'aanatiif yoo deemte yeroo tam qo'atti qabri qabxii maarroo fiddi ijoolleen barnoota na jalaa dadhabdi je'ee waa lama yoo walirra dhufe sammuu na jalaa jeeqa mucaan na jalaa je'ee miskiina wallaahi ee sammuu si jalaa jeeqa wallaala sammuu nama jeeqa moo barnoota. Rakkoo fi dhiibbaa barnoota irratti yeroo muraasa sabbaruu dadhabe, umrii isaa wallaalaan sabbara jedhu. Umrii wallaala irratti sabbara. Ijoolleen mimoorii dandeettii Rabbi isaanii kennee jira. Ta haadha abbaan hin beekne yoo barsiisaa barbaachisu irraa guyyaa tokko qabxiin irraa gad fidde hin jirtu, darajaan eebbifaman yuunivarsiitii keessatti. Qur'aanni miftaaxul culuum jedhanii kana naa kana naa qabadhaa qajeelchu. Anan garuma isin dhaammata. Ijoollota Allah kanarra mee qissaa seenu. Qissaa tokko isin himu inshaallah irratti. Nama tokko biyya Ingiliz gaafa biyya san dhaqee mana isatti laaqana nyaannee waa naa himeetu. Waa'uma haasoyne nuti waa haasawaa turre. Waa'ee ilmaan daa'ima Galee waan jiru. Yoo isinii galee leewoon kaanis matuma akkana jechaa umaatii meeshaa. Egaa nama Oromanyaa deebi'ee turjumaanan godhu, egaa bar kun rakkisaa bar Oromaffaa turjumaana godhuun itti. Yoo sii gale tamaam, yoo kaan kanuma jechaa umaatii meeshaa. Diinii fi hawaasummaa waan jedhan. Amantiin teenya diinii fi diinagdee hin beeku. Hawaasummaadhaa beeku. Duniyaa fi aakhiraadhaa beeku. Amanaa eeggatu. Kan naman zallamne dura kana feeti islaamummaan tun. Maal jettan? Namumti islaamummaa barbaadduu nama kana akkana tolchiti nama kana. Gaafa kana galmeen nama kanaa bareedde moo hin bareedne? Maal jetta kajeelan? Amma isinii galee? Gaafa kana duniyaa dura tole moo duniyatti dura tolchite moo akhiraa? Duniyaa. Namni galmeen isaa badde, ka kijibu, ka hatu, ka saamu, ka nama waliin jiru, dhiiga namaa dhangalaasu, oollaa miidhu, fira miidhu. Galmeen isaa badde moo hin badne? Namni galmeen badde kun ilmi namaa bifa kanaan akka jiraatu diin nama barsiisu, duniyaa fi aakhiraa jechuudha. Namni Rabbii fi guyyaa aakhiratti amane ollaa isaa azaan godhin jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yoo Rabbii fi aakhiratti aman, ollaa kee azaan godhin. Ollan muslimas kiristumina naannawa keenyaa nu barsiisa. Nabi sallallahu bareedaa gaaddisa qabu jalatti akka namni haajaan baane, akka muka san jalan balleessine, laga bishaanii kayaa'u biratti namni sagaraa fi kana akka hin goone, bakka waraabbatu akka wasa jenne. Amma ajaja bulchaa isiniif fakkaataami. Miskiina wallaahi. Akkasiimi wa imaaxatul adhaa ani xariiqi sadaqa. Kararraa waan nama fokkisu, waan fokkatu, waan nama azaa godhu, hatta sawaaba Rabbi biraa argata. Qushaasha kararraa kaasuun sadaqa hoggaa jedhan, sawaaba Rabbi biraatti argatta jechuudha. Asitti illee itti bareedde, karaan kee ni tole, akhiratti sawaaba argatta. Islaamummaan tanatu barnootas dambaasinaa. Dubraa fi dhiira adda baasuu jechuun barnoota keessatti ija ijaan hin laalinaa. Hundi haa baratu. Kanaa dubartuma qabnaa huba dhiirti nu harka takkattee bara. Nama beektan na fakkaatee. Dubbii dubbii qaceeluma keessa beekamii warri asii kun, warri gamanaa kun beekamii. Bara dubrumaan bakka garii Rabbi dubraan jedhan. Ilmoo abbaa jechuun bar tanuma abaluu abaluu jedhanii abbaa yaaman jechuudha. Daabbuma abbaatii fi ooyiruma isaa, bunuma isaa dhaaluu fi kana malee humaan qabdu ture. Kana ilmoo eenyu jedhiin? Ilmoo abbaati, ilmoo hizbi qoxoraa jedhanii. Itti haajamtu feeta moo kanuma saxxamaan itti haajamtu feeta? Kuni hojiitti haajamu. Kuni gaa afaaniin hin ta'u. Anillee nin fedha. Isin qofaa fi anilleen akkasuma fedha. Ammoo fedhiin humaa namaan fuutu, irratti hojjetuun dirqama. Waliigallee amma? Kana akkana goona. Keenya alayhi salaatu wassalaam barsiisa isaanii kan dursan amata 1443 dura barsiisaa turan. Akka namni namarratti irkateen jiraanne. Sahaabota isaa barsiisa godhaa turan. Naggada irratti kaasaa turan. Sahaabaa yoo fudhan, isaanirraa qotee bulaa jira ture. Warri Madiinaa kun, biyya Madiinaa namoonni dhagayaami. Warri biyya Madiinaa kun qotee bulaadha. Warra timiraa, warra akka isin amma buna Shaam, Filisxiin, Lubnaan, Suuriyaa deema. Makka irraa fe'amee Yaman deema. Makka irraa Habashaa dhufa. Habasha irraa Makka dhufa. Najaashiin hogga sahaaban dhufee simatu san akkanumatti guyyuma tokko simate seete hiri hariiroo jira lafa jalatti. Naggadaa daldalaa wajji biyyi Makkatti hidhaama. Sahaaban nabii keenya alayhi salaatu wassalaam kuun horsiisee bulaan ni baratanis, da'waas ni godhan, da'waa deeman, duulallee deeman biyya isaanirraa deebisuudhaaf ni oomi. Isin galee waan hin jeequ. Namni silaa kitaaba beeku. Hiikni qullaa kana beektee maal jedhu? Borsaan isaa duwwaa. Kasilaa waa kiisha jiru, borsaa keessa jiru, amantirraa qulwallaa sadeen malee hin beeku. Kana wanni nu kuffise guyyuu baallabbatii yoo alifa fide sagalee guddatte. Bakkuma jirruu dhiichisuu mudanne. Miskiina wallaahi. Odoo alii bahuun bariin sagaleen isaa dardaruuf oliif waajii bargaa bada hajuu bida. Odoo alii bahuun bariin oliif. Bakkuma jirruu dhiichisuu wanni nu mude, namni shari'aa beeku, diin beeku, harki isaa harka qalleeyyi. Namni immoo harkaa waa qabu amantii isaan beeku. Kuni adeemsa sahaaballee miti, adeemsi adeemsa diini. Baataan taane maqaan himu. Ani galuu waan hin barbaaduuf jecha nagayaan biyya kiyya deemuu waan hin barbaadu. Amantii galee. Oromiyaa tana keessa yoggaa deemu waan arges deeman. Ummata dhiira qonna beeku hadachii qotu dhabu. Ha qonna laaffisee, dayma horsiisuu laaffisee, kuni qajeelfama bulchaa keenyatii miti, kun qajeelfama amantiiti. Naa isinii. Nama tokko Nabi Muhammad bira dhufee sallallahu alaihi wasallam haajaa wayii himate nabi. Maal qaba mootichi yoo haajaa himate barumaan qabu. Haajaa itti himate. Rakkoo himate taa'u. Dhagaa Hajarul Aswad godhe. Odoo irra taa'u. Hajarul Aswad nuti immoo akkuma kan nama dalagaa hin qabnee jira, odoo irra taa'an gurraachoomi magaalaa keessa. Hogga tokko irraa ka'e, hoggu takka hin qabbanaa'u dhagaan sun, tokko irraa tokko dhufa. Kun ka'u tokko dhufa. Kursii hoggu takka qullaan taane yoo barbaade. Achi jirti. Amma sii galee. Kana namtichi kun haajaa himatan dhufanii Nabi sallallahu alaihi wasallam. Af birdilibsii dulloome. Cinaa tokko afatee cinaa tokko uffata hogga rafu. Beektaa akka nama jedhan. Birdilibsuu sana cinaa tokko lafa afatee jihaa kaan uffata. Mee deem fidi jedhanii. Mee qajeeloo dhaggeeffadhu waan kana. Tokko anaa bita dirhama lamatti jee. Maal amma nabummaa salam dubbatanii akkamii waa dhabanumaafi malee birdilibsii waanumaa namaa godhuu. Saalbaa jallee bii bar ta kuttee bar. Nama kanarra naa dabaluun barbaadaa jedhan, tokko ana jee. Ni gurguraniif. Dirhama san irraa fuudha. San ammoo muka itti tolchaniif. Amma si galee deemii qoraan guurii gurguri, har'a booda asitti sin argin jedhanii. Si waa kadhatu ijaan sin argin. Dannii cafaa cafi jechuu mi beeku. Ni deeme namtichi. Mee dhaggeeffadhu barakaa. Ni deeme. Guyyaa 15 akkana bulee shamiza jirjiirrate. Bareedummaan kun nabi bira dhufe sallallahu alaihi wasallam. Aboo akkam? Bare warra kiyyaafis masruufa dandayaan jira. Illee jirjiirradhe. Kanaatu irra sii caala nama kadhatu irra jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Hujii moo hujii mi kun? Namarratti hirkatanii jiraatu nabiin keenya hin qeebalu ture sallallahu alaihi wasallam. Hakiim binu Hizaam jedhanii sahaabaan tokko dhufee nabitti rakkoo himate. Sahaabaa kabajamaa Hakiim binu Hizaam. Gargaaramee akka hojirra deemu. Nama walitti araarsuudhaaf dhiiga dhiiga hin jiru, gumaa gumaa ni beektanii, gumaa gosa jidduu jiru araara buusuudhaa jecha gumaa san ofirra fuudhe jaarsi. Gumaa san hin gargaarsifatuudhaaf haajaa san namatti himuu danda'a. Odoo naman kadhatin fuula Rabbii deema. Abii Bakrii yaameet aboo kennaa jira mana mootii kana keessa kennaa tee qooda Umaris ni yaame abadan Umar yaamee ragaa itti godhe boonoo nama kan ragaa ta'e an boru fuula rabbitti akkan gaafatame ani qooda isaa kenneefi ni dide argaa jeen abadan eeguma guyyaa san nabi Muhammad akkana naan jee sallallahu alaihi wasallam nabi booda nama tokko saantima tokko irraa qalbii isaanii iimaan Kiisha isaanii, borsaa isaanii maallaqni guute. Akkasiin beekitu. Gizee garii namni hogga sahaabaa haasawan. Namuma miskiina tokko qofa isin dhageesse kabiiraatu waan akkasii isin himi. Jihaa miskiinaa qofa isin himi. Miskiina wallaahi. Ee dhugaa isaati. Zubeer ibn Awwaam, Xalahaa ibn Ubeydillah, Abdurrahmaan bin Awfi, Zeydi hundi isaanii warra biznasa qabu. Abbootii qabeenyaati. Qabeenya horatuun sun jannata isaan dhorkite maal jettan? Maaliif cal jettan? Takkaa nuun galle jaa. Maal ani maal isin muufachiise? Maaliif natti muufatan? Ani amma nama nin sodaachisa hogga kana ni sodaachisa. Namni bakka kana hidhee deemu bareedaa gisee hunda beeka. Walii gallee? Nama odoo duniyaa gubbaa jiruu miftaaha jannataa arkate. Nabiin sallallahu alaihi wasallam warra jannataa jedhanii ragaa bahaniif nama 10 yoo kara malee hin deemte immoo duniyatti illee ni fashalta akhiratti illee ni fashalta. Akka abbaan itti fayyadatu. Islaamummaan akkuma horuu nu barsiifte akka itti fayyadannus nu barsiifte. Anaa yeroo isin irraa fixuun fedhu xiyyeeffannaa hojiidhaaf kennuun guddina barbaaduuf ifaajuun Hirriba dhabanii laffa'uun amantii wajji wal hin faallessu. Akkas hoggaan jiru immoo akkana adeemsi isaa. Tokkolleen wal hin faalleessu. Wanni Rabbi halkanii guyyaa nurra godhe salaata qofa. Salaanni kunu banaa qaba. Amma eega subirraa baane ilaa ammatti mee sa'a meeqa jidduu sana jira lafa Sa'a jaha, shan, yeroo garii jahaa cinaa sa'aa dheertuu subirraa baanee qabna. Nuu sa'aa dheertuu tana hojjetee dadhabe zuuriin dhufa. Barsiifuu faraja silaa zuuriin sun oduu beeytee bara. Ati amna dheeraa hojjete Allahu akbar jaan asrii duuba. Akkanuma garaame. Waliin faalleessu. Hojiin godhammachiisu waan tokko hin faalleessu. Daqiiqaa meeqa salaanne? Yoo feene wudu'atu jidduu mee daqiiquma 10 haa goonu. Gaan bar nama dhugaan turu jechuudha. Daqiiqaa meeqa baafna guyyatti? Ibaadaadhaaf daqiiqaa meeqa baafnee jee salaata shananiif? 50. Inuu shanii hubee akkuma namni walirra jarjaruun shan godhuu dandeenya. Ummaan nutti hisaabe malee takkaa wayii hisaabnee oolu. Nama galee mee eessa faalla? Maghriibaa fi ishaa'ii taanaan akka biyya teenyatti namni galee mana jira hojiin kaasa cufamte. Warra biyya warshaatii fi halkan dalagu yoo ta'e malee baraqaa. Kana ibaadaa Rabbi nuu taasise hojitti isaa cichinu, ibaadatti isaa cichinu, barnoota irratti isaa cichinu hanga jiru kanarratti dhibur amni ati deemtu kun hundi ibaadaa. Wanni asitti tuniin duniyaa tun aakhira jedhanii adda qoodan takkallee nuu jiru. Hundi diini fi duniyaadha. Yeroo dukkaana keessa jettu sawaaba argata. Yeroo sawaaba dukkaana keessa ejjettus sawaaba argata. Rakkoo isaa furmaata godhaaf. Na dhagayaa jirtani? Maaliin jee? Nama jabaa gidoo qabu. Kanaan nabi bira dhufe sallallahu alaihi wasallam. Sahaabonni nabi bira taa'u jira. Hadiisa kana qajeelu gaari boodan isin gaafadha. Sahaabaan nabi keenya bira taa'u jira sallallahu alaihi wasallam. Namtichi hoggaa achii as bahe nabi sallallahu alaihi wasallam. Namtichi kun yoo wayta mana sarraa bahu Joollee daa'ima, joollee isaa daa'ima, joollee saniif rizqii san masruufuuf rizqii isaanii barbaaduudhaaf mana sarraa yoo bahe inni fi sabiilulluma jira jedhanii. Hadiisa kana qaceelloo dhaggeeffata shamarranis isin fayyada. Yoo afaan kiyya dhibe ni hiiytanii hogga galan jaartii ni qabdanii as keessa hiikaa hoggaa galan. Haadha abbaa isaa ka dullooman isaan xooruudhaaf, isaan khaaddamuudhaaf yoo ka akka deemu taatellee fahuwa fii sabiilillah jedhama. Maal inni maal hojjetaa jira? Hojii hojjetaa jira. Maaliif? Haadha abbaa xooruudhaaf, ilmaan isaa guddisuudhaaf hojjetaa jira, laffa'aa jira. Maal jeen Nabii sallallahu alaihi wasallam? Maal jeen? Fi sabiilillah jeen. Yoo ilmaan illee qabaatu waan haadha abbaa dulloota illee xoorataa. Amma galee qajeella hubadhu baabaa fi amantii maqaan balleessin ofii dogoggortee ofii daddabanii rabbi sakkaban jedhan. Amma galee dadhabbii teenya amantii irra fe'uu hin taatu, waan ofii fashalle amantii irratti fe'uu miskiin eenyu isin irraa qeeqan. Ammoo riyaa'an namtichi kun yoo uf tuuluudhaaf ka mana isaatii ba'u ta'e, namarratti uf tuuluudhaaf, wama hojjetu kanaawu namumarratti ufiin tuuluudhaaf, haa namni na argu gurra barbaada yoo ka deemu ta'e, fahuwa fi sabiili shayxaan jedhanii. Yoo ka kanaa deemu taate karaa shayxaan. Hogga salaata irraa baatan deemaa jiruu teessan barbaadadhaan jennee bar min fadlillaahi jedhe, maqaa kabajaatiin yaame bar. Wa aakharuun maal jedhe? Wa aakharuuna yujaahiduuna fi sabiilillah hogga jedhe, wa aakharuuna maal jedhe? Yabtaguuna min fadlillah, dachii keessa deemanii rizqii barbaadan. Famshuu fi manaakibihaa wa kuluu min rizqihi wa ilayhi nushuur. Rizq hujiif laffa'uun hujii jettan abbaa rabbitti cufe yoo taate malee, warra gaatiraa kan amma kitaabatti himu way cinqamanii hin jee hin cinqaman. Sheekotii jira, ani immoo akkanumatti wahuma gurra isin buusa. Tunis ni jirtii beekaa. Akkanaan jiraanna, hawaasummaan jiraanna. Mee hawaasummaa hadiisa tokko isin himee sheekotii kiyyaaf karaa gadhiisa. Nama hedduun na duukaa jira, yeroo xiqqoon hin nyaadhee na fakkaata. Maal jedhan nabiin keenya isinii galuu baattees, maal jedhe, maal jedhe jaa wal gaafadhaa. Rabbumaatu bakka mana godhannu fide. Yaa miskiina. Dhibbatti hanga tokko 60 ta'us 40 akka beektan numa namana. Muslima jechuun muslimni dhugaadha. Ha madaallii dhugaa ni ta'a. Yeroo gariin nu akki nu haasattan nutilleen akkas taanaa beeku. Islaamuma foorjii taane. Islaamni dhugaa ha madaallii kaasu, ha dhama qabu qabu, ha lafee qabu. Man salima al-muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Nama harkaan nama hin tuyne, ha arraba isaatiin nama hin miine, harka isaatiin nama hin miine, qalbii isaatiin hamtuu namatti hin yaanne. Ha fakkaatee buluumi, mu'minni dhugaa ha madaallii kaasu. Man aminahu nama namni ufirraa amane, horii namaa kan tuyne, dhiiga namaa kan tuyne, maqaa namaa kan xureessine, ka namni irraa najaa ufirraa amane, abaluun kun nama nagayaati, horiin kiyyalleen isa biratti hin tuqamu, dhiigni kiyyalleen isa biratti hin tuqamu, naamusni kiyyalleen isa biratti hin tuqamu. Kana keessatti hojjetamte tun seenaa gaafa ijoolleen an amma fuula kiyya duratti argu tun arrii baafte gaafa sitti illee akkasi qabadha. Waan hin beekuuf isin hin jaa oduu fi waan hin beekuuf. Taarikaatu hojjetame kalee. Isin warra carraa qabu, taarikni kalee fi har'a biyya teessanii fi magaalaa teessan irratti hojjetame warra carraadha irraa fayyadamaa jirtanilleedha. Simannaa kaaftanii ilaa ammatti akka gaarii deemaa jirtanii, ammallee keessummaa sanii edaa hoggaan haasofsiisu doktorran san mataa isaanirra waa katabdanii jirtan kalee. Allahu Akbar! Umritti hin irraanfanne irra katabdan hojii teessanii. Galatooma, ani gandan qabu. Haata wajji eegalan gaaf tokko. Imaamninis ma'muumninis ijoollee abbaa si fayyada guyyaa tokko. Itti kafaltu. Bilaashitti. Yoggaa salaata seenanii waladdaalliin jee imaamni, aamiin jette ijoolleen obboleeyyan. Kana tokko saffii keessaa mirqaanee, ah yaa ijoollee akka ijoollee abbaa tokkoo san ta'a. Kanuma isaaniiti aamiin jalaa juus gammadanii salaata isin salaata hin cabsinaa ammoo. Assalaamu alaikum. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Waa'ee barnootaarraallee waa'ee gartanii himmaa gurguddaa qabaachuun maal akka fakkaatu hedduu dubbatanii jiru. Qodaan keessan gartee bal'aa yoo ta'e keessatti isinii dhume jedhee yaadaa. Itti aansuudhaan kabajamoof jaallatamoo ustaaz keessan Sheek Naasir Abdurrahmaan, dhalataadhuma biyya kanaa akka ta'an, nu bukkeetti argamanii jiru. Mee fuudhaaf heerumni maal akka fakkaatu isaan jedhu immoo irraa nuuf dubbataniiru. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Kallattummaan gara Sheek Naasir. كله وإليك يرجع الأمر كله. أيها الجمع المبارك، السلام عليكم. حقيقة haasaan sheekni keenya Sheek Amiin Ibroo nu geggeessan guyyaa har'aa kasan kaleessaa caala yoo jennes, isaan kaleessas ni jiranii. Dabnaa wanni kana nu gaarre, nu dhowwu, nu hanqisu yeroodha. Sagantaan biyya adda addaatti isaan itti hajomuudha. Isaanii wanni jennu, isin biyya keenya dhufuudhaaf shamarran keenyas, shabaabni keenyas, manguddoon keenyas, biyyi keenyas, mukki biyya keenyas isinirraa gammaddeetti, margi biyya keenyaallee isinirraa gammadeera jenna ka'a. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hazaa san deebi'u yoo hanqattan du'aa'ii godhaafii jedhan nabi. Nuti isaanuu walirra barbaadan ilmaaniifis, beetasabaafis, umriifis, akhiraan toluufis du'aa'ii nurra barbaadanii, waan isaan haajooman ta isaan irraa hanqatte duniyaa tanatti walitti rabbi isaanii haa qabu jennaan. Kanatti aansuun isaan biratti haasaan dheeraan haasaan kanuma isaanii ta'uu qaba. Mala ta'ee, gorsas namaa ta'ee, fuulduratti nama oofu ta'a. Namni guyyaa kaleessaa waa qabsiifa. Wanni babbareedduun isinii qabatee jira. Akka dhuunfaatti, akka tokko tokkootti qalbii kee keessa wanni gaariin sii bu'ee jira. Qalbiin akka rabbi sodaachuu, qalbiin akka wal kabajuu, qalbiin akka haadha kabajuu, qalbiin akka waan gaarii godhuu. Kanatti aansuudhaan an gabaabaa wanni dhaamu, horeeyyan Islaamaa, akkuma hayaanni jiru jireenyi jira. Rabbiin hayaata addunyaa kana keessatti samii uumee, dachii biratti uumee, nama uumee, bineensa uumee, halkan uumee, guyyaa uumee, akkuma kana banii aadam kana, bineensa kaan, korma sun akka kaayoo Islaamaatti maal jedhama? Fuudhaaf heeruma jedhama. الزواج في الإسلام له مرتبة عظيمة وسنة قديمة. Fuuti heerumni zabana Islaamummaa, kaayoo Islaamummaa keessatti, namni tokko dhiira tokko barbaaddee akka shari'aa Islaamaatti heerumuun ليس فيه عيبا وليس فيه خطأ. Kanarraa Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام fuudha kana hojiin agarsiisanii, jechaan agarsiisan. Naa hubadhaa dubbii kana. Nabiin keenya eenyu eenyuun akka nama umuriin achi kutes karaa bananii deeman nabiin keenya عليه الصلاة والسلام. Kun hunduu akka kanattis ni ta'a, akka kanattis ni ta'a jechuun nu agarsiisu. Dubbiin koo isinii galanatti fakkaata. Nabiin dura bu'anii Khadiijaa fuudhan. Fuuti umriidhaan hin laalamtu. Umriin nama kutuun hin laalamtu. Wanni shari'aan Islaamaa ilaalu bicheen haa dulloomu, haa ijoollatu, daangaan shari'aa Islaamaa eegamu. Wanni shari'aan Islaamaa namarraa eegu bicheen yedduu jaarsaa fi jaartii lamaan walitti dhufu jedhan. Waa lama harri nama keessatti arguun barbaaddu jedhan. Maa inni sun jennaan, ilmii nahwii jedha. Intala durbaa jedha harri nama keessatti arguun barbaadu. Isa kanaaf nabiin akki jedhan, baqarahuu waa sadii ganama dabruu qabu. Ilmii ganamaa hubadhaa. Fuudha ganamaa, deemsa ganamaa. Deemsa yoon jedhu hojii isheenii dhaamaa wale sanii bobba'u. Yatazawwaj. Maaliif kana eegatti jabeessan haasaan boolla haraama namarraa eegu. Wanni ilma namaa yeroo ammaa keessa dammaree jiru Ayirooppaa, Afrikaa, Doola Arabaa, Khariiji, eessa dhiirri nikaa hin qabne dubartii nikaa irraa hin qabne barbaadee fasaada hojjetuutu duniyaa kuffisa. Hubadhu, namni duniyaa kana irratti Rabbiin khilaafu, Rabbiin lolu, hayaa Rabbii hin qabne, ganamni isaa fasaadaa, galgalli isaa fasaadaa, bobbaan isaa fasaadaa, saahiba fasaadaa, saahiba badii, gooddanyittii badii, gooddanyicha badii wajjin guyyaaf halkan. Abubakir gaafa Aayishaa Nabii nikaa jaatti Nabii keenyaa nikaa godhaman. Aayyoon muuminaa waggaa 9tti Nabii wajji ciisan. Allahu Akbar. Amma asirratti maaliif kun hojjetan? Dubbii tan asirratti darsi. Aayishaa siri fuudhan. Aayishaa gaafa nikaa godhatan waggaa 6. Nikaa godhamuu kee shari'aatu ayyame. Maaliif? Qalbiin kee eega nikaa godhamtee abbuma manaa san guyyaa eeggachuu malee hin fagagu, asiif achi waan biraan soofu. Isa kanaaf karaa godhan. Asiin karaan hin baqqaa jechuu gara Kadiijaatiin godhan. Gama kanaan karaa ijoollee xiqqoo namni nikaa godhan. Aayishaa dhaqanii furaan furree keessa. Nabiin bakka ta'anutti laal, tartiiba kana hubadhaa. Bakka kana beelloon akhiru zamaan bahee ilmi namaa akka itti fuudhu dhabee ulaan itti cufame hin jiru zamana nabi. Dhiitichaa fi didichaa jiraatu. Barataa heerumuun yoo Rabbi dandeettii isaa kennu asirraa ka'ee middibii biyya biroon deemin, gariin carraa naa wayyaa'u jedhee deema. Bakka deemu sanatti yoo Rabbi isa eege malee, yoo imaanni keessa hin jirre, intala kana maal ta'e yoo tokkicha Rabbiin ta'e. Kanaaf duuba anoo warqiin qabu, maariin koo ni xiqqaate. Hadafichi maarii miti. Khayru sadaaqi aysaruha jedhe nabiin. Irra laaftu caaltuun maharii jedhe, waan laaftuudha jedhe. Hadafni guddoon ati maharii fudhattee maharichaan guddachuu miti. Ati uffata uffachuudha. Abbaan manaa keetii uffata uffachuu. Uffanni maayi? Abbaan manaa keetii uffata keetii, ati uffata keeti. Hunna libaasun lakum. Hin dhugoomsita moo dhugoomsitu? Allahu akbar. Waa sadi jedhe nabiin, Rabbiin of qabee jira jedhe. Sadan san keessa intala utuu gurbaa sagadu, gurbaa safarawwan dhaabatu, tawaakii shashaa hin jirre, shari'aa inni eeggatu jecha, intalli shari'aa eeggachuu waafaqee abbaatti ergatee fuunaan, jarri kun iyyummaa wal ijaaran, anatu isaan duroomsa jedhe Rabbi. Asi bakkitti kufne beeka. Nama tokkotu naggaadeedhaaf horii qaba, masala. Intala qaba. Intala isaa kana guyyaa cidha isaa 500,000, 600,000 baasee biyya nikaa humnaa ol godhee sunnaan taane lafa kaa'ee, shari'aan islaamaa bakka bakkatti dhaqee manaa wal gaatee namni alkanuma sana fuula walitti guuruu jammaruuf kaayoo isaatu islaamummaa irraa dabe. Masmara gadhiise, shari'aa gadhiiseeti nabiin gizee fuudhanii Aisha manaan ga'an dubra. Rabbi sina akka rabbu zaban ammaa meeshaan ammayyaa amma ammaa bahu wajjin wanni fasaadni wajji barbaadanii ittiin jarjaru. Haasaa biroon eegalle nabiin Aishaa wajjin wada'atanii, Aishaa wada'atteet ol ka'anii Nabi Muhammad shuuf kitaaba Aadabu Zifaaf keessatti nabiin ka'anii rakaa sagadan. Salaata geessanii mana ijaaruu deemanii miree haadha manaa godhachuu deemanii, haadha ilmaanii godhachuu deemanii, haadha mustaqbalaati. Haadha manaa jechuun gizee masaallafiyaa miti. Yeroo ofii ittiin gubuu miti. Waan fedhan walirraa argatanii, waan fedhan dhabanii walitti taphatanii wal gadhiisuu miti. Salaatanii ka'an Aishaa Itti as garagalan nabiin. Mataa isiirra kaa'an. Du'aayii kadhatan. Allahumma inni as'aluka khayraha. Yaa Rabbi khayrii Aishaan kun ittiin dhufte si kadhe jedhe. Sharrii isii faana jiru irraa najaa na baasi jedhe. Shuuf barumsa keessa barachuu keessa barumsuu keessa kun waan daangessu nama tokko huqqinaaf nama tokko qallinaaf nama tokko dhabaaf jecha biran darbina rabbiifan ijaarama yoo jette akka islaamummaa waliin ijaaramtu ta'u. Eenyunuu immoo laabudda fuudhattaa jomuun eenyunuu laabudda heerumattaa jomuun nama tokkotti ni fuudha jennaan. Amma waa takka isin himeeran intalli seeruma geesse haatis abbaa isiniin jedhe dhaggeeffadha. Jennaan mucaan harka mataarra kaa'atee laa ilaaha illallah. Gooftaa koo obsa naa kenni malee ani intala kanas jaalladhe 300 immoo hin qabu jedhe ofiin haasa'a. Jennaan nama hayyuu tokko utuu inni haasa'utti dhufee maaliif akkana ofiin haadha sharafii ee jedhe abbaan dhaabaa abbaan dhoortoo intala keessan kan isin 300,000 jettan sanaafan dhufe waan mari'adhee dhufe jedhe maal jennaan isiin 100,000 na godhamtu isiinis 100,000 nan fuudha jedhe. Silaa kana nadbi. Silaa oh anuu abbaan abbaan yoo 300,000 naan goone mucaan kun isaa 300 fudhatti na dhibe. Amma eega gasii sadii ta'e anis heerumee siin humnaa waan tokko rakkoo hin qabu jedhanii. Mee namni isinii torba ol fuudha. Ijoollee dubaara ol fuudhi mee. Warqii daruu barbaadinati warqiin isuma akkuma manaa sani atis warqii innis warqumaa baata. Toofiqa warqiin. Wallaahi kan yoo hedduu keessan toofinni jiraate warqiidha. Egaa rabbi isin haa barakachiisu. Aamiin. Isa lammaffaa gabaabsee daqiiqaa tokko inni isin hin jedhu Seenni haasaa dheeraa jireenya mi'ooytuun jiraadha yoo jette haadhaaf abbaa kee mirgaan qabi. Allahu akbar. Namni haadhaaf abbaa kabaje ni kabajama duniyaa fi akiraa. Manni haadhaaf abbaan keessa jiran ifaa. Manni haadhaaf abbaan keessaa gadi ba'an azalaan ni dukkana. Haadhaaf abbaan gabaan irraa bitan hin jiru. Keessaa'uu haadha kan kee yoo siin tokko sirkaa baate bakka irraa fuutu hin qabdu. Odoo siin mana manaa haati daartee jirti nama dhiibu jira. Nama haadha manaa gammachiisee haadha ofii naasisu jira. Nama haadha manaa iida gammachiisee haati isaa daartee iida qullaa sagaddu jira subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa obboleettii Islaamaa sagantaan saatiin hin jiru kana isiniidha Rabbi isin haa fayyadu. Aamiin. Rabbi isin haa fayyadu. Mi aaminuma jira. Nama waan kalee guddatu Rabbi isin haa taasisu. Nama waan kaleeffadha dhayfee kana hojiitti hiikuuf Rabbi isin haa taasisu. Isinuma keessaa nama akka shi amiin caalaa ummata fayyadu Rabbi isin keessaa haa baasu. Mee aaminuma jaasin. Isinuma immoo du'aata Islaamaa Rabbi isin haa godhu. Doktoorotii Muslima jiruudhaan Rabbi isin haa mi'eessu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Allahu الله أكبر ما شاء الله جزا الله عنا شيخ كنا جزاكم الله خيرا جتا sagantaan keenya gara dhumatti deebi'ee jira amma immoo nama isin jaallatu tokko nama isin jaallattan kan yeroo mootummaa wayyaanee keessa kirrii isaanii dhaggeeffatu meetira meeqa qaxxaamuranii dhufanii gara kanatti dhufuu jiru Sheekh Dooshaan falyatafaddal mashkuuran wa mahjuura. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Isinumaa ijoollee akkana fakkaatti. Akkasiimi? Warra meedaati isin? Warra masjida walitti dhufne sanii? Jijjiiramtanii akka tokko gootanii ijoollee tanaan isin beekne malee isin hin beekne ijoollee tanaan milikeeta qabadhee baga jiraattan. Baga nagaa bultan. Baga walitti deebine. Alhamdulillah. Warra magaalaa waa hedduu isinirraa barree akka gallee biyyaaf fakkii isin goonu waa hedduu waa hedduu nuti numa dhufnaan numa jijjiiramnee nu jijjiirtanii akka tokko taanee namu ammuma nama taanee nuti seelloo namni Akkanaa ni jira waan jiru hedduu waan gaarii isinirraa baranne. Warra magaalaa Gaantiraadhaa, baga jiraattan, baga nama namarra caalu taatan. Bakka san Rabbi isaa geessa, bakka achiisaan bakka san irratti isaa gahu. Jazaan isaa yoo achi dhaqe qofa kafalama nama kana duniyaa irratti malee achii gaditti itti xiqqaata. Akkasimi haa bulchiinsi biraanuma jiraami aboo nu hayyami nu ja'anii kan bira dhaqanii itti kufanii, itti kufuu beeytanii misin, itti kufanii kadhatanii nama diduu sunuma jiraami ni jiraa bar. Garree namni kun hedduu naa tahe, hedduu nu gammachiisee, Rabbiifis akkanumatti ta'ee jira beeka. Rabbi isaaf haa ta'u. Rabbi isaaf haa ta'u. Magaalaan Gaantiraa nama kanaa kana oomisha. Jaan dhiiroo asumatti hin dhagayu Gaantiraa waa jaan kana. Akkuma reefu jennu san muka kana beekna nuti Gaantiraa. Gaantiraa tana asumatti hin dhagahee, waan ajaa'ibaati. Uummata ajaa'ibaa qabdi, uummata babbareedaa, uummata bulchiinsisi hundi isaanii akkuma jee himuu na dhiba, nama dhiba uummata. Saadummaan elmachaa turtan gaadii malee, nan elmattan ja'aan gaaditti tattee lole, tole naman ja'uu yoo sossoba malee, ganaa soba sanuun gongo naman ja'uu tole yoo ture hinge turellee dhabe Nugubee gabroonni ijaarsa mataa dubbaa namarraan deebitu arraabsisan hambaa, yaa miskiina hambaa arraabe marabbaa, halqii wali qabee hinge afuufa turumbaa, maal waan godha boosa anuma jibba. Maasha, sagantaan keenya akkuma dhufuutti jira, dhumuudhaaf fuula deeffatee jira. Amma warroottan eenyu qabdan karaa keessummaadhaan hubanaati. Ammasitti wal dhageenyu. Sheek Naazimoon nu bira jiru. Inshaallah. Kanaaf ammasitti warri wayyaa. Konferensiin Islaamaa guyyaa lamaaf magaalaa guddittii godina Jimmaa Gaatiraatti geggeeffame konferensii kanaan dura geggeessaa turerraa adda jofta Ibroo dhugaa qabdu jedhan, leenjii guddaa qabdu jedhan. Sheeka keenya Sheek Abdussamad Rabbiin jannataa galchu, isaan jalatti guddattan waan ta'eedhaafi bifa kanaan keessummaa simattan jedhan. Isa keenyaa qofa maalimna jedhan. Eda waqta Dooktor Jeelaaniin magaalaa seenanu ummanni namni tokko otuu nafin waqta jedhan, biyyan itti daladhetti sheekni kun Dirridawaarraa dhufanii kabaja kana argachuun isaanii anaaf akkan deebi'ee biyya kootiif du'aa hiikadhu na taasiseera jechuudhaan Sheekh Naasir deebi'e. Allahu Akbar. Bulchaan bulchiinsa aanaa Saaxamaa Boo Maammazen. Amiin. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Yeroo itti gaafatamummaan nurkaa jiru kanatti jedhan, dhufa sheeka kanaa wanni hin gammade jedhan, isaa waa'ee duuniyaaf akiraa dubbatu jedhan, misoomatti akka dargaggoon adeemullee waan nuu dubbataniif, sheekni kun otuu carraan argamee jennaan baatii 3 4 booda ammoo deebinee affeerranne jechuudhaan Sheek Muhammad gammachuu addaati ummatan bushaa jiru kanaan baga gammaddan irra deebi'ee. Takbiir! Keessumaayyuu shamarroonni akka dubbatanitti, sheekni keenya Sheek Naasir Abdurrahmaan ergaan isaan dhumarraa dubbatan, kanaan durayyuu komee qabna jedhan shamarroonni. Shamarreen lama karaatti walitti dhufte, heerumteettamu ammallee mana saama, mucaan abbaa abaluu sireeruma irra ciisan qabaa, amma mana keessaa jedhee abobbaaf da'ee xabirii jajjabeessaa jedhan shamarroonni. Maal jedhan, maal maqaan sirechaa, silumaa woddeessaa, bultuma jaldeessaa, wal jaaljaas ta'e jara dhimma nageenyaa hin jenne malee, bakka beekaan jiru beekaan dhufa. Sheekoleen asii, Sheek Miftaahun akka Sheek Ismaal, kottaa biyya keenya ilaalaa, faanni keessan biyya keenyaaf dawwaadha jedhan. Sheekota akkasii eebbise inni jedhamee himamu isumaadha. Sheek Muhammad Amin Ibiroo dhufanii nu eebbisan malee waan biraa miti jennee biyya keenya kanaaf sheekolii kana affeerre. Isin nu yeellaasifne, Rabbiin guyyaa borii isin yeellaasin jechuudha. Sheek Miftaahun gammachuu uummata irraa qaban maddessa. Kaasanii xinnoo xinnoo gara isaa ilaaluun dirqama ta'eera. Nuufi du'aa kadhaa yaa sheenaa zimunuma sinii wayyaa, maaliin wallaaltanii seenaa jara Sumayyaa, seenaa jara Kadiijaa, seenaa jara Faaxumaa, jannataan nu haa milkeessu jalqaba hanga dhumaa jechuudhaan dubartoonni yaada qaban ibsanii. Odoo jinaazimu abbaa maccaan ture rabbi nu haa taasisu duniyaa faakiraa adda dure የጋትራ አቀባበል አጃኢብ ነበረ። ወሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ Egaan dargaggoon amma isin baraggeeffan qofan isinitti hima. Qabxiin lamaan sana keessaa tokko seenaa galmeessuudhaaf aalima ta'uu baratanii abbaa digiriitii fi maastersii ta'uu nama hin barbaachisu. Kanuma qofa naa qabadhaa. Seenaa hojjettee lafa kanarratti asaara qabaachuuf, seenaa galmeessisiisuudhaaf, qaraatee qaraarii caalii makkaa jechuun amata 8tti waggaa 12tti ba'aa baatanii biyya Shaamii deemanii hojii hojjechuu jalqabuun isaanii qablalbiisaadha. Kana jechuun waa hojjettee jijjiirama qareen aalimataa haffazeen baradheen abbaa digirii maastersii ta'a ta'uus hin barbaachisu, hojiitti jabaachuu nu barbaachisaa jechuun tokko kanuma qofa isinitti himuuf. Qabxiin kiyya inni lammaffaa أغلى وأثمن jechuu kana dhugaan seenaa hin leellisina. Hasan al-Basriin akka jedhanii إذا ذهب وقتك قد ذهب بعد حياتك jedhan. Yeroon deeme jechuun jireenya tokko deeme jechuudha malee warqiin sirkaa deeme mitiidhan. Warqiin yeroodhaan argama waan ta'eef, yeroo warqii caala waan ta'eedhaaf, yeroo keessanitti fayyadamaa. Yeroo keessanitti fayyadamaa. Seenaa galmeessuun, qara'uu, baratuun barbaachisaa. Waa guddaa hojjettaniitu asaara qabdu. Bakka biraatiis waa gurguddaa hojjetu. Waa tokkicha isaa utuu hin ta'in kan akkasii 100 kanaas irraa barbaannu. Mucaan umurii kanaan haafiza ta'ee kaampaasii keessatti abbaa qabxii gaarii ta'e hojii gaarii maaliif hojjetaa jira jennaan, استخدم وقته, yeroo isaatti fayyadame. Yeroo isaatti fayyadame. Yeroo tokko jiru jedhaatuma tafaa'ulumaafuu hin jiru. Maali maal goota jennaan, yeroo dabarsuuf maa barbaanne caatii kana. Yeroo baaftee maal dabarsita? Yeroon ofiifuu darbuun wacii miti, akkuma nuun tolayyuun darba waan ta'eef, yeroo waciidhaan hin dabarsinaa. Yeroo wuddiidha waan ta'eef, yeroo jechuun qabeenyaa islaamni irra guddaa wuddii qabeenyaa jedhe keessaa yeroodha waan ta'eef, yeroo hadha hojjettan kanaan seenaan keessan gaafa dulloomtan dubbatama. Jettu yeroo keessummaan kun ka'ee bahu caacataa waca tokko siinirraa dhaga'uun barbaannu. Biyya naamusa qabu waan ta'eedhaaf sagalee tokko illee hin barbaannu. Daqiiqaan isin sila sagalee wacuudhaan gubdan fixxan sun sa'aatii dheeraa nam tokko sagantaa guddaa haasa'utu isatu amma sa'aatii kana gabaabse waan ta'eef, amma sheekoleedhaaf karaa banuu keessatti nama tokko utuu isin teessoon ka'in sheekni Mee du'aayii xiqqoo isinii godhuu. Mee namni du'aayii haajaa rabbi biraa qabdu harka ol fuudhu. Isinii kadhuu. Qajeelloo taamin jettuu daqiiqaa takka. Allahu akbarii maal ta'e? Bal'isime akkana rabbi jedha.